بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, dhufne gaarraas maal qabannee dhiyaanne? Sagantaa isin itti nu quba qabdan, waa'ee rakkina keenya hiikuudha. Obboleeyyan kiyyaa kanneen daawwachaa jirtan, bakka jirtan maratti eegaan salaamtaa islaamaatiin isin simadhee booda, bakkattoon tun jabdu namni nagarree if maraammareeti if laalee, dhiigni kiyya maalirra jira, sukkarri kiyya maalirra jira, akkasii if laala. Waa hunda caalaa dhukkuba keenya maali ta'aniituma alaalaluu qofaa miti. Dhukkuba beeynaan dawaan mul'atte, dhukkubni dhokannaan dawaan dhokatte. Takkitti tana hubadhaa. Saniif qabxiin irraa haasawaa jirru tun qabxii ijoo jabduudha, akkasinnaa hubadhaa. Ammoo dhukkuba keenya gaaniif yeroo barree dawaa warra kiniinatti fudhatee furmaata irraa laallatu Rabbi nu haa godhu isiniin jechaa, rakkinni keenya ka ummata islaamaa keessa arra jiru akkuma lamaan dabre dubbannetti inni sadaffaadha: fuqdaanul muwaalaati fillaah wal mucaadaati li'aa'daa'illaah. Bakkattoo waan dhabame isinii himu, Rabbii jecha wal maxxanfatanii, Rabbii jecha wal dhiisuun eeysa jirti arra? Awooti bara deeggaddaa yookiin yeroo dabre siifi abalu saahibaami hay isin akkasi wal jala yaatanii warraa dhiisi, san munaafiqa moo uma jedha namni hundi, osurraa dhiisi, kaa'ina moo uma jedha. Meenuma laala, aboosan bara deeggaddaa maali yeroo dabre dabarte akkasi wajjin hin jirtanii yoo kiyyaa oo nurraa dhiisi, san zaalima moo san hattuu moo huma jedha namni kun hundi. Akka waan meeqiyaasni ilma namaa bakki irra wallaalu, namni tokko yoo nifisii tahe mu'mina laafaa fedhe haa ta'u diin keessatti waan kana mee jarraba. Anis namaan arkee wajjiniin lubbuu tiyyaa wajjiniin, isiniis lubbuu teessanii wajjin nama agartanii wajjin laalame. Hayyaa baleeysoo, namni yoo nifisii tahe mu'mina tahee, yoo sii tahe waliyyii Rabbii tahee, isin wal dinnaan munaafiqa taha. أين الولاء في الله والمعاداة في الله؟ ربي يجا والمتنفتشون، ربي جج فرا والمرون أيس جرتي؟ كم من إنسان أما فا زوانا ماني بيتاني مي namni tokko yoonii fi siin falminaan, yaada kee dura dhaabbannaan, ilaalcha kan kee dhooynaan, xiqimii yookiin faayidaa tante dura dhaabbannaan, namni san maqaan isaa lafa dhaabbata. Beekamtii tee dura dhaabbannaan maqaan isaa lafa dhaabbata. Leessa haadha kanaa miti. Dhukkubni guddaan bakka tana. Mee fakkiru, silaa wal bira teenyee wal mari'anne, wallahi silaa wal bira teenyee wal mari'anne. Miidiyaan irraa walitti dubbachaa jirru kuni kan namni hundi waliin jiru. Meeqa yabbaleessoo ishaarumaan beekaadha. Mee nama firraa murtan, ka xilaaxoonfattan, ka jibbitan, meeqaan Rabbii jecha, meeqaan nafsiyyaadhaaf jecha, meeqaan faayidaa mataa kan keetiitiif jecha? Bar Rabbiin subhaanahu wa ta'ala innamal mu'minuuna ikhwaa jee bar. Mu'mintootumaatu obboleeyyani jee bar. Mu'mintootumaatu obboleeyyani jee. Mee laala, yeroo ammaa waan jiru ni beeytaniimi, namni tokko saba kan kee taanaan yookaan naannoo tantee taanaan. Yookaan gosa tan tee taanaan waan fadhe yoon ifi ta'e obboleessa keeti. Namni tokko immoo saba biraa taanaan, naannoo biraa taanaan, waan fadhe yoon ifi ta'e, mu'umina fadhe yoon ifi ta'e, adawwii keeti. Afaaniin illee dubbachuu baatan kakan keessa waan inni dalage guddoon akka gaaraa waan xiqqoo takka laalamti. Kan biraa immoo wanni inni dalage xiqqoon akka bocoocoo yookiin xurii qeensa jalaa maalin laalamti? Akka gaaraatiin laalamti. Kun Rabbi jecha wal jaalachuun dhabamuu irraa beeki. Innamaa calaa xuduudi duniyaa, duniyaadhaaf jecha, sabummaadhaaf jecha. Mee kottaa achi jechaana. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa odoonii fi gosa isaa, lammii isaa hin je'in, dhala namaa bira kutee makhluuqaaf rahmata godhe. Dura makhluuqa afaan hin beekne gaalaan dhufee itti himataa bara. Gaaf tokko jee gaalli nabii keenya dhufee sallallahu alaihi wasallami bira dhufee itti boo'e. Maal jee nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami? Dalaa'ilu nubuwwaa keessa jira. Gaalli kun waan jedhu dhageessanii, ani afaan hin beeku, raroo narra fe'uu deemu tana keessaa wanni akka sibiilaa duudarran na dhaabbattee wanni qara qabu je. Yaaboo makhluuqa kana Rabbi isinii laaffise, rahmata godhaadhaaf je. Sanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaami rahmatan lilcaalamiin, rahmata caalamaaf, rahmata makhluuqa hundaaf ka godhu jee. Ka amantii namatti asaa deebinu, ka amantii isaan qabnellee, yoonii fi ollaa tahellee, haqa ollummaadhaa sirraa qaba jeeti yeroo jihaadaaf lolaaf ergu keessatti itti dhaama. Maal je'eeni? Dubartoota eeggadhaa, warra lolatti hin hirmaatin, ijoollee daa'ima eeggadhaa, akkasuma manguddoo eeggadhaa, kaanillee hin ciccirinaa, dura dursoo shahaadaadhaan yaama, achii booda tanan yaama, kana yaamaa je'eeti akkasitti itti dhaama. Rahmatan lilcaalamiin. Dabrimmaas warra isatti amane hoo, warri isatti amane obbolummaa isaan jidduun lafa kaayeeti, diimaan gurraachan caalu, gurraachi diimaan caalu, laa fadla licarabiyyin alaa cajamiyyin walaa licajamiyyin alaa arabiyyin walaa liabyada alaa aswada illaa bittaqwaa, sodaa Rabbiitiin malee namni wal hin caalu jedhe. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, ati biratti hoo namni maaliin wal caalame? Bara ammaa wanni jiru oduma namni lama akkana wanni taa'u jira, sun keeysanii bar hogguu jan khalaas. Hoo inni sun wayi beeyta, inni bara akkasi hogguun fi jan lammii biraa, gosa biraa kanan godhannaan miizaanni gebbu'a. Miizaanni gebbu'a. Rabbi jechaa wal jaalachuun mi'a imaanaatii bar. Namni Rabbi jechaa jaalate je, ka Rabbi jechaa jibbe je, mi'a imaanaa harkate je, imaanni isaa guutame je bar. Mootiin addunyaatu, mootiin duniyaadhaa kaa paartii yookiin garee isaan mormitu, ta isaan falamtu yoo ati saahibde, yoo nifi ati isaan shariika taateef, deeggaraa isaanii yoo taate, maaltu si baha beeytu? Numan beeytanii? وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وهم در غورسن فدنوسا موتين الدنيا خسنياچفne خسنو baafne karuuhee sittin afuufin kana akhiraa siifi inni waliin fuuldura Rabbii dhaabbattan san ni beeytaami. Inni sanuu garee isaa akkaan jaalattee miseensa isaatiin tokko taatanii, ammoo warra isaan mormu firraa muruudha jaalata. Ati hoo eessa jirta? Laallan kani kan kee Rabbiin waan hin taane jedhu, amantii waan hin taane jedhuun, islaamummaa wadhaan waan hin taane jedhu, inni sabuma kan kee tahuu qofaaf, sabuma kan kee tahuu qofaaf araaramtaaf, akka waan araaramnii fi wanni hundinuu si harka jirtu fahamtee gallaalime. Kabira immoo hanga salaata isaanii nama akkamtu jira, firrumaa salaatan malee salaanni isaanii hin qeebalamu kaja'u jira. Aboo obboleeyso, hadiisa keessatti nabiin keenya sallallahu alaihi wasallami arraba kana if eeggadhaa jee bar. Nama kalimaa takka dubbatee ama 70, amna amata 7, waggaa 70 ibidda jahannam keessaa deemuu jira jee bar. Nama amanellee abbu 70tti hin xaharamu, abbu 7tti hin xaharamu jedhu jira akkanumatti taa'e. Tahsabuunahu hayyinan, laaftuudha seeta. Obboleeyso, arra maali manjiin yoo ni tana naaf eetu walitti hin himne, eenyuun nutti hima? Guyyaa qiyaamaa yoo ni tana dhiisee ta biraasii hime bar, guyyaa qiyaamaa waan biraatu ni hima. Dogoggora kana takkaa nutti hin himne naan jechuudha teessa, sumaan na gaafachuu ta'a, sumaan na gaafachuudha ta'a bar. Fahamtanii? Saniif obboleeyyan kiyya, rakkinni keenya guddaan, hanqinni keenya guddaan, dhukkubni arra ummata islaamaa keessa jiru rabbii jechaa wal jaalachuu, rabbii jechaa kunoo ka Filisxiin taa'u saniif hadoodu, laalachuu, sidhagihamuu, rabbiif jecha ammoo dallanuu, bakka amantiin tuqamtetti anaat tuqame kan hin jenne jechu. هذا هو الولاء والبراء في الإسلام. Islaamummaa keessa rabbii jechaa wal jaalachuun, rabbii jechaa firraa wal muruun kajannu kana. Dhukkubni keenya, hanqinni keenya ka if wallaanuu qabnu qabxiin sadaffaadha. Bakka tanatti haftee falnatahabba fillaah, rabbii jecha haa wal jaalannu, walnatacaadaa fillaah, rabbii jecha haa firraa murruu. Nama muruu haqa godhate jechu, nama amantii tantee xiqqeessu jechu, nama diin kee xiqqeessu jechu, nama sadarkaa ulfina amantii teetiin kannine, walaw kaana ibna akhiika, walaw kaana ibna abiika, ilma abbaa kan keetii, ilma obboleessa kan keetii, ka ummaa teetiillee yooniif tahe jechu. Nama immoo rabbitti amane, diina kan kee, alagaa kan kee, warra afaanin maqaa isaanii dha'uun feenellee yooniif tahe, maadaama innahu kaana mu'minan billaa, waan rabbitti amaneedhaaf jecha jaalachuudhaan nu barbaachisa. Haadihi wasiyyatun linafsii. Yaa warra gandummaan isaan keessaa magartu, ka gosummaan isaan keessaa magartu, kan naannummaan isaan keessaa magartu, maalin isinin ja'a? Udhakkiru nafsii wa nafsakum, isinis lubbuu tiyyaas isinis hunda ni yaadachiisa. Bakkattoo tana namni hundinuu akkatti dammeeyxan, Allahumma shahad, Allahumma shahad, yaa rabbi ragaa tahe, yaa rabbi ragaa tahe. Rabbi nu haa gargaaru, nu keessa gat haa buusu isinin jecha, amma sadarkaa sagantaa biraatiin walitti deebinu, atrukukum fi ri'aayatillah وأستودعكم الله دينكم وأمانتكم وموالاتكم في الله ومعاداتكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.